Intala eessa deemta? Nagaami? Yaari asiin gad deema boonsaatiif hin barbaadu deemaa jira. Maali haajaan? Haajaa immoo obboleessa kiyya kasuuti jiru saniifin dawwaluu deema iiboodhaan. Deem laalee as gad jiran silkii laa As gad taa'aa jiraniimi? Hayya galatoomi haa deemu. Saboo har'a daataan dalagaa haa bareedaa. Saboo maal akka laqaa jirtati? Eh? Maal akka laqaa jirta? Mallaaqu haa Eh. Feesbuukaa fi yuutuubii baana sanii lallaaqu jira ka. Wai, dhiyoo tana yuutuubiin tun naaf bu'uu diddee akkamiin naa buusi mee na agarsiisi. Akka harkachuu dadhabde? Harkachuun dadhabee. Yuutuubii kam? Kan tanteetuma tana. Boonsaa TV. Boonsaa TV dadhabde? Ee saniin dadhabe. Harkachumaa dadhabe? Eh, Itti dadhabe. barreessitee moo? Ee. Haa, Na didde. Akkami si didde? Na didde itti barreessite Boonsaa TV itti barreessite dadhabe naa bu'u. Itti boo itti barreessitee dadhabe? Ee. Laa kun as jii siin garsiisa laa. Aayaa. Eh, laa. Akkana Boonsaa TV yuutuubii akkana seenteeti Boonsaa TV jettee irra tuyxa. Siitee kunoo laa Boonsaa TV si fidee gartaa laa. Eeyyaan. Boonsaa TV yuutuubii akkana viidiyoo kana irra gad deemteeti Aya. kunoo viidiyoo kana akkana itti tuyxee akkana laalta laa kunoo laa. Aya. Gartee mi amma? Amma si galee ka? Naa galee jira. Si galee mire? Akka Haa tikituu mee naa naa hin qabdu yuutuubii tana. tam Tikitaa na laale. xiqqoon tummoo. Eh. Xiqqoon tun feesbuuka malee yuutuubii hin qabdu gaafa guddattee hanga xiyyaa tana geesse. Yoon amma Ni wanni guddatti beekte Eh. ni guddatti. Gaafa guddattee hanga xiyyaa tana geesse yuutuubii sii dalaydi. Yoo amma ganaa argachuu danda'a. Ni dandeessee Ashaa. amata amata tokkoo fi lama geenyaan guddatte Hin guddatte. Amma achi booda ni argadhe ni jechuudha. harkatte jechuudha. Amma ganaa deemaa daddalee nan buufadha. Waa hunda ni buufatte. Aisha. Beekaatiin jaarsin silkii waan guddattu. Eh. Akkanuma teessee waan taateef wayii waa nyaatti. Nyaattullee guddoowwan bitadhee malee kafirra. Gudduma bitatte. Amma tunillee feesbuukaan nan argatta. Mm. Garuu guddoollee yoo bitatte Boonsaa TV jennaan kunoo akka amma si garsiisa kana gata laala kunoo viidiyoo tana laa. Eh. Kunoo akka nama laaluu dandeessaan siin jedhe. Akka Aayaa. ajaa'ibatti tolchite. Aish. Ganaa wayii si dhibdi Boonsaa Nan TV. dhibdoon marganne. Bakka uumaa waan ta'eef hallaqe. Akkasii Amma naa galte. bakka laale ammaan tanaawu teetuma tanaanuu yoo dandeesse itti katabadhu laale. Hai boonsaa nagaa. Nagooma. As jirtani? Fayyuma. Gaarii. Nagaa nagaa. Nagaa. Amaan. As jirtani? As tattaa'u jira. Bar. Maali maal irraa hajan? Haajaa boo ganda keenya saniitu kaa. Eh. Bakka iiboodhaan mucaa keenya sanirra naa dawwali jeeni boonsaatii fidhaan naan jettee. Eh mucaa kam? Mucaa hayyir keenya hagamoo biyya alaa jiru Ahaa, san. ka Suudii jiru sani? Ee ka Suudii jiru san. Eh. Bakka sanirra naa dawwali jeen iiboodhaan jetteetiin saniif jechaan si sin bira dhufee si bira dhufe. Akkasi. Ee Ni dawwallaa. Ni dawwalla. Iiboodhaan iiboo iimoojii kaa iiboo miti. iiboodhaan dawwaliif. Iimoojii mee? Iiboodhaan dawwaliifi. Iimoo sirreeffadhu gaalaa. Afaan akka nama waata kan beekne hin jiinaati. Sumaaf hin qajeelcha malee ammas si arrabsuuf miti ani hin beeku. Si arrabsu osoo hin taane siif hin qajeelcha. Iimoo. Iiboodhaan dawwaliif kaate ammaa tana. Iimoo jime iimoo. Iiboo. Iimoo maa godhi bakka san. Iimoo. Eewwaa iimoo akkana. Akkanuma cal jetteetuma kaatee dhuftee iiboo iiboo jetta namni si kofla. Ani beektaa namatti hedduun koflu waan taateefin sitti hime jechuudha. Ani hin koflu namatti nama biraa bira dhayxee gaafa iiboo jette si koflan. An garuu namatti hin koflu beekaate maaliif namni kun namni hundinuu akkanuma baraa jeetiin hin koflu hin kofallaan nuti hin kofallu nuti namatti iiboo iimoo jette malee. Ayaa? Iiboon joogana Akka isaanii iiboon dawwallaa jaa. Namni ilaala. Daataa baneeti ilaalaaf. Haa mee laali dawwale Daataa yaa'u. banee. Kadiir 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 cufa jira. Alla cufaan jiru laali mee. Cufaa jira af sagaleen ergaafi. Sagaleen ergaafi. Oh, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kadiir kiyya kam nagaa jirtu? Mirqaana fayyuma nagaa akkami biyya achii too akkami nagooma qabdi hoo? Awoo gaarraan tana gaa ummaan tee siin dubbisuu barbaadaa jetteeti akkasitti obboleettii tee dastuu asi gad ergitee Kunoo as na bira taa'u jirtiiti. Hogguu seente daddafiite osoo isin na bira hin kaane hogguu agarte dafi naas deebisime. Dafi ammumaan tanatti kunoo daataan kiyya bara takka sagalee na ergi. Sagalee na ergi dafi. Hayyee hayyee gaa kadir kiyya hin turin. Dafi kunoo ammaa na bira taa'u jirti obboleettiin teeti. Hayyee hayyee. Sagalee ergeef amma. Sagalee ergeefimi. Amma bakka hogguu hogguu banate ni harka waan taateef hogguu banate naaf deebise. Bani ilaali mee. Bar amma amma daataa xiqqishoon hin cufadha. Maaliif saantima waa xiqqoon keessaa qaba waan taateef. Lakkiin cufini bani ree. Eh? Numa bani haa. Maaliif hin bana? Wayi. Maaliif hin bana? Ayi. Bani mee akka Bara- ergu ree sagalee as. Bar sagalee amma itti ergee miga? Sagaleen Amma duba itti ergee bar ammaan itti ergee. cufnaan duba sagaleen cufamteera akkamitti achi ergamtiyu? Sagalee ayi cufamte erge kaa sagaleen tiyya kutte qaata. Mee bani haa yaaboo deebisuun oolu bani mee. Yaaboon dee bar cufa jira hin agarree kaa hujirra jiraan saa yaaboo. Bani ree ati yoggoo bante bar wanti deebiti. Maaf bulloo iyyee bara kaan silakkin kun wanni bishaan Dirraa biraan kunne gana bishaan baaruun geenye bishaan baararra gana kuttee deebitiiti eegimee xiqqoo. Wanti miila qabdi wayii nama haatee deemtuuf. Eegaa waan isin jedhe dhaggeeffadhu kaa bishaan baar gubbaa gana deemu sagalee amma ergineen amma amma gurti amma suutii deetti sagaleen bishaan akkuma inni jee kunoo. Gana dhattee inni Akkuma barreessee achas deebisee walitti haasuu dandeessan malee amma gana afa godhan dhiyaatu. Nama taatee miilaan hin deemtu wanti Miila sun osoo hin silkiidha. taane. Dhayitee ammaan tana banaan banaan agarsiisa Dhaggeeffadhu ammaan naa tana. siima ammaan tana. Maal Sagaleen naan? hogguu asitti himte suuta deemaa asii magaalaa tana gubbaan kutteeti dirdhaa gubbaadhaan akkasi bishaan baar gubbaadhaan akkasi dhayti malee wiyu takkittuma takkasi dhayti. Hin jedhe. Takkumaan laal asii dubbannaan isin Hin dhayti. achi seente Dhaggeeffadhu. amma isin banaan agarsiisa. Laal hin dhiyaattu. Sagaleen akkasi kaatee kuttee turtii xiqqishoo afadhu gana bishaan baar gubbaa dabarti dhageesse. Akkasiisa. Akkasi bar. Hayi maaliif kofaltan duba? Maaliif kofaltani? Ajaa'iba. Akkanuma beekaa kofalu jirra ka. Hayi lakkee ammaan tana mee banaan agarsiisa kaa waanuma kofluun ooltanii ukaa. Sii miti. Nuti beekaa si Anis taphanna. abbaan kiyya silaa tana dura naa bite yaa Akka sii bokkanaa bita miti. uumaa rakkoon qabu kan dubbifna sagalee adeebisu. Atammoo akkasii yaadiin kaanamaa Eegaa, obboleessa waan takka. yaadde Eegaa, obboleessumaa dhaggeeffachuu hogi malee Amma waan dhaquun akkasii dhabdu. yaadiin. Amma dhaquun dhabdu. Bani yaa. Dhaquun dhabdu mee amma Bani bakka. ilaalla. Bishaan baar gubbaa geessee dhiiroo mee ilaalla. Bani mee dhayite ishiin. Haa silkiin isaa cufaadha. Ammallee inni hin bananne sagaleen teenya garuu ergamtee jirti. Beekaas siin jenna sitti taphanna nuti diraamaadha waan taateef sagaleen hogguma takkitti ergan san ka taruma takkitti sanii qaayatte achi dhayti. Gizeen inni achi banaa jiraate hoggasuma tarka. Dubi isin maana shawwaddan. Sitti si shawwanne bar nuti beekaati bar diraamuma godhu waan akkana jedhan sagaleen bishaan baar gubbaan dabarree gana suuta deemti. Dubi isin natti taphattanii ammaan Akka tana. sitti hin taphanne booda ka. Yoo rabbi Ana jee amma inshaallah ni akkamitti dubbista obboleessa kana. galamee ammaati jetti. Akka jettuun yeroo biraati yeroo gisee inni naa deebise anaa ijoollee sitti ol erga. Ijoollee sitti ol erga booda jechuun hoggunni achi sagalee naa deebise ijoollee sitti erga wal dubbistan. Akka jabeeffataa shaah jettaniiti wal dubbistan. Ammaan tana hogguu xiqqoo jee amma keessa hin jiru waan taateef ni dubbista inshaallah obboleessa kee silaa namni jiru asirratti yoo rabbiin nu fedhe takka yoo rabbiin wal dubbisuu keessan fedhe waluma dubbistan umaa takka rakkoon qabdu tana jettee hin yaaddeeni itti ummaa jeetillee atillee bakka akkasitti numa dubbista hogguu isa kalee moo dheengadda dubbiseetiin jira hojii isaa akka ajaa'ibaa shaashaa waxxaree itti fufuu jiraan siin jiru waan takka rakkoon hin jirtu bakka homaa rakkoon qabu ayee. Ayyee bakka taate. Deem bakka nagaan. Ayyee nagaan deem.